عيد مبارك مبارك، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، عيد مبارك مبارك، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Akkam jirtan daawwattoota keenya kabajamoo, kun sagantaa Iid al-Faxrii gafoota keenya kan artii Oromootiif akkasumatti illee qabsaa'otan Oromoo jechuu dandeenyuun yeroo duraatiif takkaa'u bara dheeraa booda bilisummaa takkaa'u qaanqee bilisummaa amma argametti biyyatti deebi'uudhaan ayyaana Iid al-Faxrii nu wajjiif kabajuuf deeman magaalaa Dirree Dhawaa irratti jechuudha. Seenaa artistoota Oromoo keessatti hangafummaan kan ibsamanii fi waggoota dheeraan boodatti biyya ambaarraa gara biyyaa deebi'anii kan dhufan artistoota keenya jaalatamoo fi qaqqaalii ta'an Alii Shabboodha waggoota 29 booda iida baranaa yeroo jalqabaatiif Dirree Dhawaa irratti waliin kabajuuf deemna. Akkanumattuu artistii beekamaaf jaalatamaa Usmaa'il Muhammad waggoota 56 booda gara biyyaa dhufe. Barana iida kana irratti wal argine honnoo turtii wajjin taasisuudhaaf wal beellamnee wal arginee jirra. Artistii fi qabsaawaa hangafoota keessaa tokko kan ta'e, akkanumattuu miseensa qeyroo ganamaa ta'uudhaan kan beekamu Mahammud Sheekh Mahammad artistoota hangafoota keenya waggaa 45 booda gara biyyaa deebi'ee dhufe hunnoo har'a wal argine iida kana waliin kabajachuudhaaf deemne jechuudha. Daawwattoota keenya lafa fagoo dhihootti qaamaa qalbiin nu hordoftanii seenaa artistoota kanaa, hojiiwwan isaanii, iida bara isaanii ittiin kabajan isa baranaa maal fakkaata? Isaanii wajjin turtii goonutu jira, nu waliin tura. Iddoo tokkotti guyyaa tokko waliin nu qabee Rabbiin keenya, anis gammadee. Assalaamu alaikum. Iddoo tokkotti guyyaa tokko waliin nu qabee Rabbiin keenya, anis gammadee atis gammadee, har'a guyyaan iida keenya jecha tokkoon har'aan tana yaa Rabbii si faarfannaa, nu muslimni tokko tahuun iidni kun nuuf fakkeenya. Baranaa goitaa galaani haa gayu. Daawwattoota keenya kabajamoo, akkuma gaarii funtana isiniif ibsinee amma gara manaa seennee keessummaalee keenya jidduu qubanneeti jirra. Sagantaa teenya tan irraa jalqabuudhaaf no takka lama dooriin teenya guutamteeti jirti. Dura irratti egaa sagantaa teenya hangafa sirba artii Oromoo akkasumatti illee artii Itoophiyaa jechuun ni danda'ama, Ali Shabboo, Dr. Ali Shabboo irraa eegallaa. Mee Ali Shabboo, baga nagaan Rabbiin gara biyya keetii ona Afran Qalloo Dirree Dhawaa si fidee iida si kabachiise. Iid Mubaarik. Eid Mubarak. Baga isinis nagaan nu eegdan. Mee Dirree Dhawaa akkamitti agarte amma? Dirree Dhawaa akkuma ashaabal kaafii ta'e agartee oguu biyya seenu. Oguu biyya seene gad seenee oguu Dirree Dhawaa xarafa ga'e hunoo manni jijjiirame. Gandi waan biraati, bakka beeku cufaatu jijjiiramee jira, mana keenyaa wallaaleetu jira. Oguu seenu. Oguu bakka taa'ee lallaalu bakka cufaa deemee taa'u. Bitti akkamitti taate? Bas ashaabuma kaafiin ta'ee miti jee bara. Uummannis kan jiru sun du'anii kaan jijjiiramanii kaan gullaalu waan biraa taate jechuudha bitti nyaa. Mee bilisummaan teenya akkamii maal fakkaate? Bilisummaan teenya akkuma agartan kana hedduu nama gammachiisa. Isumaaf nu fide. Isumaa sin fide. Isumaan nu fide gammachuu agartee bilisummaa irraa agartee haasawaa gaarii agartee dhageenyee umurii fi bilisummaa jechuu dhageenyee. An laakiin oguu dhufe Akhiraan dhufe ana Ismaa'ilin. Ati Ismaa'ila dhufe. Akhirarra dhuftan. Akhira dhufne biyya seentu keenya keessa. Akkamiin ilaalaa turtan duraan? Biyya tana ni deebina jettee yaaddee jirta? Yaadne kana. Qabsoon laakiin nuti jirti. Fakkeenyaaf akka. Anaa fi Ismaa'ilii fi Mahamuud biyya alaa jiru waliin agartee moobaayiliin wal dubbanna. Biyyoo hojii dubbanna hojii haasofna akkuma wal bira jiruuti. Akkas rabbi kun anaa fi Ismaa'iliin faan amata 57 moo 75 waliin agarree hugaa. Eega qeeroo ganamaa booda jechuudha. Eega akkas yaadee jechuudha. Amma goora gammachuun tujumaan bira. Egaa amma rifeensa jijjiiratan booda wal agartan. Rifeensa hin jijjiiran. Ana mama daddara moo ana ati nan jee maal taate moo. Jenne ani jenne Mahmuudi jee ani jenne Mahmuudi jee. Amma moo mataa arrii miti ammaan lakki mataan kiyya arrii miti firaashuma sun kan daddaraati hin jijjiiramu an. Kanuma dardaraati. Gaafa asii jedhu ta'e agartee gaafa agartee amaan jettee hatiyya. Ati bar bishaan kan buutee naan jette hancufa agartee nabi Nuux. Ogguutti feesuun fuutee waliin bar arraba kana si kaayee naan jette. Iida akkamii kabajatu Dirree Dhawaa? Dirree Dhawaa iidda akkamii maal yaadatta waggaa Dirree Dhawaa dhufte amma? Iidaaf Dirree Dhawaa akkamii yaadatta? Dur gaafa Ali Shabboon ijoolleetiis, gaafa Ismaa'ilees, gaafa Mahmuudiitiis maal yaadatta? Gaafa Ali Birraatiis iidni akkamii Dirree Dhawaa ona Afran Qalloo kanatti? Gaafa Afran Qalloo agartee Ali Birraa fi Ali Birraan dura ijoollee ture gaafa sun agartee hojumaan jirra iidaas maan kabajnaa agartee kabajnaa. Rabbi rahmataa godhu fi Abubakar Muusaa inni hedduu agartee abbaa walloo keenyaati hedduu agartee egaa jadiloo baasaa jecha kiyya jadiloo hin tahin walloo nu baasa jadiloo anaa fi Ismaa'eel baasa ture. Bilisa kiyya kabajamaa guddaa Ismaa'eel sun bira jira ammi footolee isa bira gara kaaya egaa gunda kan dubbee maqaa isaa jira. Ni kaayama dirqii. Dirqii. Isa kana hojii irraa hojiiwwan oofnee iida booda iida guute akkana ilbeen dhiisumaan biraati egaa. Akkam jennuu ture. Hambarana goytaa galaanni haa gayu bargarees gammachuudhaan haa gayu. Baga idan ida garii hagammachuu hagammachuu walleeleedhaaf shakkoo koflaa horfeessinee isaan lachuu. Hambarana goytaa galaanni haa gayu bargarees gammachuudhaan akkas jechuu ture agartee. Biitti kun gaadhaan biraati ilillii fi ganama sirbii guufa xiraatee agartee mulawwaa kanaa fi axiriyaatu agartee bakka cufaa jechuudha. Miskiinillee ni ture gaafa sun miskiinillee kan qabnes gaafa sun ni godhate jechuudha. Iida kana keessatti. Hanqalii iddoo akkamitti namaa hirame gaafa san gaafa keessa? Gaafa sun gaafa Gaafa ijoollummaa. Gaafa ijoollummaa baantaa. Gaafa ijoollummaa. Gaafa sun gaafa ana ijoollee hoo bakka fira firaa dhaqee ni raafu kan ture. Gaafa sun ijoolleedha gaafa. Amma isa guddadhee fa'aa egaa. Baala gaarii. Baala gaarii baala gaarii baala gaarii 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 baala kana gaarii agartee Baala gaarii ni beekee. Gaangeeti baala ta'an. Boqqolloo. Boqqolloo. Akka gaarii of namichi maal jaaniin. Afaan kan beeku. Akkumatti. Ali Birraallee akkasitti irra utaalee barbaada. Baala gaarii jeeti callee booda. Baala gaarii ananii koo Afaan isaa beeku agartee afaan kan beeku. Baala gaarii ananii koo. Awaaw jedhe. Baala gaarii. Akkana ture agartee. Booda deemanii agartee. Gaafa keessaniiti sun. Gaafa keenya baala gaarii biifaadha. Biifaa akkana ture. Ilaa asiin fuudhee dhagaaree booda ilaa afur kananiif horanii deemne jechuudha gaafa idaa. Gammachuun hedduu jira beektee. Gammachuun hedduu jira jechuudha. Ammas gadi gadi sinimaa deemna. Bakka sinimaa sun deemnee dhiira afur seenna. Agguu seenne namichi baabbii jaanii sun agartee agguu fiilmii akira geessu agartee kurkummii namaa kana. Akkana qawu kanee seenaa jaa. Sinimaan piir jechuudha. Sinimaan piir gaafa sun. Baabbii. Baabbii ta'e. Mee eega guddatan boodaas gaa eega karaa sirbaa seentanii ati hangafa sirbaa aartii Oromooti. Sirbii ammaati gaafa iidaa takkaa wallistu takkaa hoggaa mana jirtu gammachuuf wallifattu sirba keessaa sirba kana hoggaa gammaduu feeti mana teessee hoggaa barcaa gootu hoggaa gammaddu sirbii ati wallistu. Hodduudha tonga gitaara keessa amma meeqaa siin jagaa. Tanuma yaadatu turre. Wallee. Tanuma sii dhuftu irraa jechuudha. Makiina baabura harkadduus gaangallee dhabuus miila kiyyaa numaan dhufa malee. Makiina baabura harkadduus gaangallee dhabuus miila kiyyaa numaan dhufa malee. Waliin nu dagachiisu fageenyi teessumaa akka wal harkannu. Abjuun koo guutumaa anuu gama keetiin. Waciisee rafuu guyyaa halkan deemaa nan dhufa waan hafuu. Telefoon fadhu ture gagguu jaalleen irraa fagaatte fa'a. Jaalalleen gosa lafa gattee. Gurra karaan jaachuu ture. Gagguu sanii dhufti isinis. Isin dhufti gosa sirba kana yaadatte jechuudha. Mee beeksisa Alishabboon yeroo duraatiif dalagee jira Oromoo keessarraa jedhama. Kun dhugaadha. Dhugaadha. Mee beeksisa fa'aa maalii daleetan meeqa meeqa fudhatte maallaquma? Allahu akbar. Karaa maallaqaa nan gaafatin. Naanumaaf himta. Maallaqa inni taate kan harkanne. Karaa qabsootu walaa muuziqallee. Weellisoota kana cufaa guddisee agartee hoggaan isaan agartee. Hanga gosa kan duraanii gaa 500tiin gurguruuf ture kan badalammaa fi minaamunoo kana. Meeqa irraa fudhadha 500rraa 100 irraa fudhadha. Dhibba kana keessatti haadha ta'anii mana kiyya keessa gaalaan baccaa godhanii fi cufaa oguu beelaanis deemee paastaa ganda keessaa baatee fidee nyaachuu sun ture. Akka Hajii Sa'iid fa'aa Yetuu fa'aa Adam Haabii fi kan Haabii hedduu kana amma Kabiiraa fa'aa Yaasiin Mahamad fa'aa Booranaan Borreessaa ta'u. Booranaan Borreessaa. Baranaan Borreessaa bara Booranaan miti bara. Baranaan Borreessaa. Jechuu isaati bara. Akkas jechuu isaa fi hedduu gawlisanii. Beeksisa mee maal fayyada leete? Beeksisa Alishabboon kan duraa dalage kajaan. Kan duraanii Filiipsii Kubbaaniyaa fi Asburoo fi Dastaa Karamellaatii fi Wanjii Sukkar fa'a. Fi ammas Ooris kanaan dalage jechuudha. Mee maan hajii mee beeksisa dalage irraa? Asbiroo dawaan isaa jabaa asbiroo bishaan illee qimsi asbiroo fayyisaa dhukkubaa. Oo yoo mataan si dhukkubee dufka kaafii layda dafee si lakkaaba asbiroo asbiroo asbiroo. Asbiroo daleedee jechuudha. Asbiroo kophaa miti kan dalage hawwatuun dalage. Kabiraatti sabas. Wanjii taaraararam wanjii sukkaar wanjii bunaa fi hojaa wajjin jabeenya si kanna hurub ja'i wanjii dastaa karamella karamella hundaa caalaa dalagaa biyya teenya allawaami eenya haa bitannu maaliif teenya dastaa karamella. Si dura eenyu dalage beeksisa garuu namni dalaganii ilaalu yeroo ati beektu. Hin jiru jechuudha sura. Mee sirbii ati jechuun hangafa sirba aartii Oromooti. Sirba eenyu fa'aa dinqisiifachaa turte jechuun dhageeffachaa turte duratti osoo sirban eegaliin dura eenyu sii fakkeenya ta'e akka sirbitu. Akka ati sirbitee gara sirbaa seentu warri fakkeenya sii ta'e eenyu ati. Wallahi akka feeta nuti weellistoota dura aggafa kataaneef jecha akka ta'e takka keessa jiruuti. Nutumaatu uuma nutumaatu godhatee nutumaatu fi baasa jechuudha. Tapha keessa takka illee jiru hedduu an irraa gammadu tapha ani biraa jee. Wajumaan baasnaa wallaan illee nu baasaa ture gaafa sana agartee akka ijoolleetti hojii oofuu ture nan hojii jira. Ali birraa na jala hafu abadan inni agartee beekte hojii jira ture. Jaarratti ture ijoollee afran qalloo amma weellistoota cufaatu fi ijoollee afran qalloo takka hojii hin dandeessu gaafa sana. Ijoollee afran qalloo ati immoo huccuu takka yoo bareede uffate kana na kan jaaran nu fudhaa hoo hojii kannina. Keessaa nu fudhaa wallee amma kun wallisu amma yoo wallee haaraa baasee amma wallisaa hojii jiran akka Mahamad Yusuf Rabbi mataa haa godhuufi inni yoo dhufee na gaafate wallisaa Ismaa'eelee gaafata. Dursaa isa keenya dursaa keenya inni isa gaafata abu Ismaa'eelee wallee Alishabboo qabaa sun fudhaati na gaafadhu ganaa kan nu jaan na gaafatanii wallee sun kanniif naan ja'a. Haa fudhatu gaafatanii isa jaan ni fudhatu. Yoo namni fayyaan qabne nam tokko kaanee isa bira wal lolla anaa bira rafa ati bira raftu anaa bira kalee bira rafte ati kalee kalee yoo bira rafee sin ja'a. Jaalala jecha Jaalala keessa irraa agartee akkas turre yaa. Sirba alaarraa hoo eenyu dhageeffatta? Hedduu Suudaan magaa Suudaan. Dura kan eegalle Suudaan. Dura Suudaanii eegalle. Mee Suudaanii fa'aa kan yaadattu ni qabda amma jechuun. Guyyaa idaa kanaaf kan ta'u sirboonni Suudaanii kaati jaalattu. Gaafa duraa kan eegalle wallee Suudaan Oromootti kan dabarsinee jira. Mee kami? Haandi si gan wallisne isaan cufaati. Laakiin duraa gubbaasne way ati Taniin jaalle ati. Taniin jaalle ati eessaa baate ati bareeda kee ati hayaati hayaati ahubbuka anti ka hubbi lidaati kajoo afaan Suudaanitti. Abubakar Musaa isa kana baase jechuudha. Nam tokko akka Abubakar Musaa hin jiru akka isaa wallee kobbii godhu wallee alagaa faranjii taatu kafa dhiyaatu akka isii kobbii Oromootti fidee akka Musaa takka irraan irrisse takko hin jiru akka isaa kabaa soololoo ammallee booda akkasitti taphachuu ture beekte oduma jennu ifi baasuu eegallee gootuma akka wallee asheeta shumburaa loosha bishaan biraa azeebatii miraa jannan akkasii eegalle jechuudha. Akka jiru akkasii. Ijji adii yeroo tana jikkishoo jibee. Tam. Taamma jetti tana. Asheeta shumburaa. Asheeta shumburaa. Lakka inni bu'aa tokko siima irraa hin ture walii tanaati. Takka takka goon irraa utaalee sin irraa. Asheeta shumburaa loosha bishaan biraa. Azeebati miraa jannanni si biraa adde jannanni si boontu jannanni si biraa manni keenya lameen olla waluu bira lameen wal jaalatee mi'a wajuu jira adde mi'a wajuu jira boontu mi'a wajuu jira goosha bishaan biraa asheeta jannanni si biraa boontu jannanni si biraa. Hojumni warraatis akkasii miti booda raabelu hayi hojumni warraatis waluu nu hanqisa atummoo yoo dhufte ansumaan hanfisa boontu.